كمين لزمرة من مجاهدينا في منطقة لكوام شمال قطاع غزة يوم الثلاثاء أول أمس. لن يستطيع الاحتلال الصهيوني رغم سياسة on steroids. One thing is very clear. What happened in Pakistan will not. इसके बाद हरियाली के बीच टेंट नुमा शेल्टर बनाकर أن إسرائيل انتهت في الأسبوع الأخير من تجهيز نفسها Kamultan kabajamtoota hordoftoota keenya oduuwwan idila addunyaa gurguddoo ta'an kanneen dhimbiibbanne golee miidiyaalee idila addunyaa irraa gurraan isin geenya akkasumas birgeediin al-aqsaadhaa ibsa gulaalli baatiiwwan 10 lola walii galaa irratti ibsa kennanii kanas afaan oromootiin hiikne gurraan isin geenna kabajamtoota hordoftoota keenya. Itoophiyaatti daayirektariin immigireeshinii dhimmoota alaa Itoophiyaadhaa dhimma lammii Itoophiyaa kanneen Israa'el, Iraan, Libaanos, Bangladesh irratti jiran gaaffii addis istaandaard gaafate guyyaa boruu deebisuudhaaf akka jiruu fi furmaanni akka kaamaa jiruuf xiyyeeffannaan hojjetaa akka jirus gabaasa bal'aa qabanneeti jirra. Akkasumas sapiraayizii guddaa lammiilee Itoophiyaa biyyoota baha giddu galeessaa immigireeshinii fi haajaa alaa kan muummee hoggansa Dr. Abiyyiin hogganamusi gurraan isin geenna kabajamtoota hordoftoota keenya kanneen YouTube kanaaf haarawaa taatan subscribe gochuun afaan saba guddaa afaan oromootiin CTN subscribe godha akkasumas odeeffannoo keenya notification mallattoo qubaasan nu cuqaasuudhaan komentii keessatti yaada qabdaniin nu jajjabeessaa isiniin jechuu barbaanna. Kophaatti dhimma baha giddu galeessaa afaan oromootiin Caayaa News teekinooloojiidha oduuwwan kiyya qabettiin fufa. Ranni mujaahidoota kutaawwan Gaazaa deebisee dhuunfachuu isaatii fi akkasumas Benjamin Netanyahuun mallattoo keelloodha suuba isaanii irratti uffatanii amma ugguramtoota fi hidhamtoota wal jijjiirra dhukaasa hin dhaabna jechuun harka kennuun isaa miidiyaalee idil addunyaa keessatti dubbii ijoo ta'eetiin dhimbiibbaa fi galaalchi balballoomii ceccahutti jira. Kabajamtoota hordoftoota keenya mujaahidoonni Libaanos waraanni Hizbollaa tarkaanfii gurguddaa fudhachuu wal qabsiise dhaamannoo Israa'el dhaamatteen dubbittiin eegalteetii jirti. Gama biraatiin xiyyaara beekamaa sagalee malee raadaarii dhokatee waan barbaade gochuu danda'u F-22 Ameerikaan erguu dhageenyaan Chaayinaaf Raashiyaan balbala Iraanitti waan adda dhaabaniitiin jiran. Iraan carraa guddaa qabdi jedha miidiyaan Axios akkasumas Interfactive News Al Jazeeraan galaalcha guddaadha kanas qabanne jirra. President Masoud Pezeshkian tarkaanfiin nuti Israa'el irratti fudhannu hin oolla jettanii warri yaaddaniif takka Iraan Ameerikaa sodaatteeti warra jettan nufi Ameerikaan gargara walaif galattuu dirree irratti wal agarraan dubbi taatee jirti. Prezidaantiin Raashiyaa Vladimir Putin ammoo inqoosina Iraan wajjin jenne diddan. Iraan sadarkaa ispeesiif hawaa gubbaatti saatalaayitiin lola qindaa'e Israa'el irratti banuuf qophooytee jirti. Kanaaf mala dhawadhaa jedhanii peentaagoniif Tel Aviv shororkaan biraa buutee jirti. Netanyahuun icciti gurguddoo boolla jalatti isaan galche sadi miidiyaa tokko wajjin deebisanii gaaffiif deebii taasisanii jiru. Kunis jabaa isiniin jenna kabajamtoota hordoftoota keenya. Ibsa mujaahidoota birgeedii al-aqsaatiin kenname yoo dhageettan ammoo dubbittiin miidiyaalee idil addunyaa irratti dhageettanii fi akkasumas miidiyaalee kam hordofuu akka qabdanii fi maddeen ijoo dhugaa oolmaa baha giddu galeessaa keessattuu Gaazaa wal qabatanis caayaan gurraan isin gaya. Kanaaf gara balballoomii keenya dhimbiibbaa miidiyaalee gurguddoo addunyaatti isin ceesifna. Ijoo seensaa oduu gabaabduuf barruu balballoomii kanaan नुफाना बुआ। इजरायली सैनिकों का मनोबल भी गिरता जा रहा है। वहीं दूसरी तरफ गाजा में आईडीएफ को सैनिकों और إسرائيل انتهت في الأسبوع الأخير من تجهيز نفسها We're in conversations with the government of Israel. And again, the uprising Zionist regime should know that it will pay a heavy price for this cowardly efforts to secure their release, and I'm confident that these efforts can succeed. America and Israel must stand together.
Lieutenant Albert Thomas Galilan, Aaron Robert Van Shaget, Benjamin Raul Edward, Christian Lewis Venjagir kan jedhaman loltootaaf qondaalli tokko kaleessa galgala erga haleellaan mana barnootaa irratti kan Israa'el fudhatte Hamaasin qabatamuun dhagahame. كمين لزمرة من مجاهدينا في منطقة لتوام شمال قطاع غزة يوم الثلاثاء أول أمر. Nuti ummata guddaa nuti amantii heera qajeelfama cubbuu hojjechuurraa nu dhoowwitu qabna. Amantii nagaa addunyaa hin booressine. Amantii mirga eenyummaaf gadi aantummaa uuma rabbiitiif hin jaalanne. Kan dhimma salphachuu eenyummaaf utubaa islaamummaa garuu irratti dhumuuf dirqama amantiin teenya. Bishaan heeraan ala qisaasuu hin barsiiftu garuu adawwiilee har'a mootummaa ilmaan namaa duchaan ajjeesuu gargaaraa jirtan inni guddaan keessan ta'uu hubadha. Hamas bilisummaaf walqixxummaa ummata Gaazaa qofaaf miti. Hamas dhugaa Beeytul Maqdas dhugaa Al-Aqsaatiif lubbuu qaalii kennaa akka jiru hubadha. Jaahilummaa dhiisa nagaya filadha. Nageenyi bu'uura hundaati. Abu Ubeyda. We are a great nation. We are a religion with the guided constitution that forbids art from sign. A religion that does not disturb all peace. A religion does not like that rights of identity and subordination to Allah creators. Our religion does not teach unconstitutional the waste of water. But enemies, you are helping the government that kills human beings today. Stand that the greatest shame in you. Not just for the freedom and equality of the people of Gaza. Hamas for the trust of Bethlehem or Al-Maqdas, the trust of Al-Aqsa. حركة حماس قال وزير الخارجية إسرائيل كاتس إن انتخاب يحيى السنوار زعيما للحركة رسالة بأن القضية الفلسطينية أصبحت تحت أم رتبت صفقة لها مع الأمريكان. الثوري الإيراني حسين طائب إن الانتقام من إسرائيل اغتيال إسماعيل هني إبسي إجنو ولكيس غازا كوندالتوتا ورانا برغيدي سادم مجاهدوتا القدس الأقصى في الأبد إرى كنمي ويرتو تل أبيب شركات دا أومون توفتان لولا ججيرما جراتو حماس يو دكاتي سياجي سيفيلوتا إسرائيليتي بوفا كان جريفي لولي كينيا هر إرى همنا ورانا في كوندالتوتا سياسا إرات هنگ تل أبيب كيسا تركان فني ديموتي واهوندا تمور ججون فيديو لوكيشن of argannoowwan akkasumas dhaabbilee fi qondaaltota maqaa daddaan baafateeti duraanuu warri akka isaanii waa sodaatu waan hin jirreef jecha shorrokaan itti buuteetiin jirti. Gurguramtoota siviilii kan nu harka jiran 120 osoo hin ta'in 154 nuti dabaaf cubbuun dalagnu akkasumas yoo diqqaate Falasxiinota 14,000 kan gallakkista yoo taate shakkii malee gadi dhiisna jedhan Abu Ubeydaan. Kanaan wal qabsiise loltootni fayyatti nu harka jiran 38 booji'amtoota dirree kanneen 9 ta'an ammoo kan isin gattanii biraa deemtan nuti akka keessanii garaan jabannu amantiittiin gaggeeffamnu qabna harkaa qabna jedhan. Gama biraatiin loltoota 146 kan reeffa ta'an harka qabaachuudha isaan dubbachuun wal gaafachiisaa ta'e. Haa ta'u kana wal qabate miidiyaaleen gurguddoon idil addunyaa wantoonni isaan gabaasaa jiranii fi mul'ata Hamaas har'a seenaa guddaa keessatti guyyoota 305 keessatti kan argaman Abu Ubeydaan dubbitti mujaahidoota dirree lola kumootaan dhabne maatiiwwan Filisxeemotaa 40,000 ol dhabne guyyaa adii osoo arginu callisuun isaan adabu keessatti har'a geenye lola garuu yoo xiqqaate torbaanota kana eegalu quba qabdu. Nama biraatiin nama madaa'e yookiin booji'amtoota 9 akka jiran kan dhahaman fayyatti 38 akka jiranii fi waraana keessatti guutumaan guututti 14,907 daataa loltoota Israa'el du'anii baasee uummata Israa'eliitiin gahuun walakkeessa Tel Aviv shororkaa daawume jira. Isin nu madeessitaniiti jirtan madaa isin nu tuttuqxanii fi waggoottan 50 oliif kan lafaa kaaneefis impaayira keenya dhuunfattaniitiin achirras jiraachuu nu dhoggitan jechuun dubbatan. Dubbiin akka oduu miidiyaa gubbaatii miti jedhan Abu Ubeydaan miidiyaalee gurguddoo lama galateeffatan.
Times of India fi Hindustan akkasumas Al Arabiyaa fi Jaziiraa qofa Telegiraamii keenyatti fayyadamnaa jedhan. Isaan miidiyaalee 600 oliin duula nurratti bananis garuu har'a geenye jira jechuun yoo dubbatan dachii Filisxeem gadhiistanii fi dachii kanaan dura humnaan dhuunfattan gallakkiftanii baatanitti isinii haram jechuun ibsa baasan. Yahya Siniwaar adamsuuf jecha tooftaan kaleessa galgala isin fayyadamtan gonkuma bahaadhiya jechuun dubbatan. Kaleessa galgala dhaadatan Hasan Nasrallaan kutawwan Israa'elii hedduu tarkaanfii gurguddaa fudhachuudhaan yoo diqqaate dhaabbilee gurguddoo kan viidiyoon deeggaramanii Israa'eliif ergan akkasumatti rukutuun isaanii wal gaafachiisaa ta'aa jira. Siidoomiif Ayiran Doomiin hundi isaaniitiyyuu dandamachiisuu hin dandeenye. Rookettiiwwan Kaatushaa irraa gara Kiruus Misaayilitti kan jijjiirrate Hizboollaan walakkeessa Israa'elii irra buufata guddaa misoomaa tokko rukutuun Israa'el garsiisuun yaaddoo guddaa ta'eetii jira. Haa ta'uuti Israa'el fuulli Benjaamin Netanahu har'a mallattoo san uffatee gara araara Gaazaatti deebinee jirra. Humnoota kan si'achi balleessina jechuun dhaadachuu isaanii maddeen gabaasanii jiranii. Edeessa haarawaatiin Iraan hin dandeettan. Iraan yoo diqqaate buufata nikileerii atoomikii 24 ol hidhattee jirti. Waan isin dhoksinu qabnu. Kana kan jedhan pirezidaantii Raashiyaa Vladimir Putinidha. President Putin Iraan wajjin hin qoosina. Iraan akka salphatti yoo kan laaltan taate dhumtaniiti jirtu. Iraan waa hunda xumurattee jirti. Iraan deeggaruuf kan taasifnee fi haqaaf tarkaanfii birmadummaa uummata isheetiif eenyu wajjin araarama hin qabdu. Iraan jechuun Iraaqii miti jechuun Iraaqilles tuqaniiti jiran. Gama biraatiin President Putin Taalibaanii fi Paakistaan Iraan cinaa dhaabbachuu isaaniitiif galateeffachuudhaan Chaayinaan guutumaan guututti gogilii addunyaarra kanaan dura kan Israa'eliin hayxe gogilii addunyaa gubbaatti akkuma beekamu abbaan gogiliitii fi giddugaleessa dhaabbilee gogilii keessaa tokko Chaayinaa fi Alibaabaa akka ta'e ni beektu. Israa'el kaartaa baa giddugaleessaaf addunyaa irratti hin jirtu jecha har'a dhageenyaan walakkeessi Israa'el jeeqameeti jira. Pirezidaantiin Chaayinaa Xi Jinping tarkaanfiin gurguddaan lola sammuu isin irratti fudhannu yoo diqqaate tajaajila intelligensii keessanii ogguru akkasumas waraana Iraan wajjin isin tattaafataa jirtanii fi galoo galaanaa irratti dooniif misaa'ila guurtan nuti al tokkoon barbadeessuu dandeenya. Iraan wajjin hanga hagoo dhiigatti gumaachuuf qophiidha jedhanii shororkeessan. President Masud Pezeshkian kan Iraanii Israa'el qophaaya jechuun arras irra deebi'anii akeekkachiisuun dubbittii dachiisamitti ol dhiitee bokokseeti jira. Kabajamtoota hordoftoota keenya tajaajilli miidiyaa oduulee idil addunyaa irnaa fi akkasumas korrespondaant Almaahirii Iraan wabeeffachuun akka gabaasaa jiranitti Ayatullah Ali Alkaamini maappii gurguddoo tooftaawwan lola jijjiiranii loltoota isaanii wajjin cufanii mari'achaa jiraachuun Ayatullah Ali Kaaminidha. Ilaaltu kuni kan isiniif qophaa'edha. Kana kan jedhan kan lafa jalatti dhokate Benjamin Netanyahu muummee ministeera Israa'eliiti. Inni kun isiniif qophaa'e dachii samii jala seentanis hin baatan yoo jennu salphatti dhaadannoo miti jechuun dubbittii Pentaagoonii fi Tel Aviv shororkeessiten gadi bahan. Kana malees humni Iraan Revolutionary Guard kan General Muhammad Baghariitiin hogganamu diroonotaaf misaa'ilota gurguddoo dachii jala seenuu danda'an furguga walakkeessa Tel Aviv qofaaf kan hojjetaman har'a gadi baasaniitiin naannichi akaayii garbuu tan warri irratti raanfate taatee walukkuruu deeman gabaasa miidiyaalee Iraan. Almaahirii Press TV tajaajila mootummaa dabalatee gara Amerikaatti ergeetiin CNN, ABC fi Fox shororkaa Times of Israa'eliin harkaa fuudheetiin addunyaatti lafaan dhaheen. Benjamin Netanyahuun na dhaqqaba jechuutti jiru. Kabajamtoota hordoftoota keenya kanatti aansuudhaan qophii keenya ibsaa ejjannoo kan Hamaas qondaalli waraanaa baase hagoo isin dhageessifne guutummaa isaa isin dhageessifna. Chaanaalii kana jaalachuun laayik gochuun nu cinaa dhaabbadha. Horaa bula. The issue of how many missiles were fired or the number. इसके बाद हरियाली के बीच
टेंट नुमा शेल्टर बनाकर अल-कासिम के 2 लड़ाके रॉकेट दागते हुए नजर आते हैं। Ebu Bey'de Hamas'ın resmi sözcüsü olmasının yanı sıra Hamas'ın İsrail'e karşı yürüttüğü psikolojik right of the Israeli people, because we have power, we did not rise up to massacre the right of Israeli citizens. Our goal into the peacefully return to Palestinian lands they have occupied for 40 years. Al-Qassam Brigade, we have no doubts that we will not defeat the science of military tactics, the power of Allah alone. Abu Ubaida, spokesperson of Al-Qassam Brigade. Kabajamtoota hordoftoota keenya. Nuti humna qabna jenne mirga ummata Israa'elii hin sarbine. Nuti mirga lammiilee Israa'elii duguuggaadhaaf hin kaane. Kaayyoon keenya dachii Filisxeemota waggoottan 40 weeraraan fudhatan nagayaan deebisuu waan didaniif qabsoo hidhannootti seenne. Brigadiin Al-Qassaa humna rabbii tokkocha qofaatiin saayinsii tooftaa waraanaatiin hinjifachuu shakkii hin qabnu. Abu Ubaidaa dubbii hima Brigadiin Al